Saaroon maal taate? Saaroon maal taate? Saaroon maal taate? Saaroon maal taate? Naa deebisa. Saaroon maal taate? Saaroon maal taate? Maanni maanan godhare? Saaroon maal taate? Saaroon maal taate? Naa deebisa jennaani waggaa kana jechuudha. Maaltu si gashe waa'ee namaa hanuma keeyyuu hin beektu maal rakkattee naan jettanii turtanii yaadattu waggaa kana. Kolfi ishiin kun maal gochaa dabaratti mul'atti. Waan immoo akkana bareedee akkana shiqqiree bareedee jira. Maamri xamtii bunaan jedhanii na arrabsu soorii. Saaroon Geetaachoo Saaroon Waaqoo maal taate? Saaroon Waaqoo maal taate? Siniin jedhee waggaa kana garaatti moonee koo baadhee jira sin gaafadhee jennaan maaltu si gashe waa'ee Saaroo? Waa'ee nama maaltu si gashe? Gaa'ela namaa kee maal ijaa galta jettanii akka waan miqqanyaa yookaan budaa wayiin mortuu wayiin maalni kan biraa ta'ee jechuudha hinaaftu. Akkana jennaan akkana naan jettanii ashamaa nageenyi gooftaa isin haa baay'atu bakka jirtanitti an obboleettiin keessan nagaa kooti galata waaqayyoo baga jiraattanii baga har'a geessanii isiniin jedha isiniin jalladha I love you. Akkasiniin jechaa isiniin kabaja warreen mana keenyaaf addisii taatan subscribe godhaa warreen fedha keessanii isiniin ajaju fedha keessanii warreen turtan like godhaatii viidiyoo koo ilaalaa fedha keessanii malee an akkas godhaa jedheetii fi miti. Maaloo copy link share like maal godhaa isiniin hin jedhu. Fedha keessaniin fedhii keessaniin like godhaa naa laalaa isiniin jedha. Isiniin jaalladha isiniin kabaja lafa jirtanitti gooftaan sinaa eegu humaan keessan sinaa eegu wanti isin namatti sinaa eegu isiniin jedha. Kaleessa hin gaddallee waan kanaa nan dubbadha jedhee itti yaadee itti yaadee na arrabsitu laata dhee tas sodaadhee dhiise. Ani waa beekaa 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 daawwit hin beektaa miti? Daawwit isa gama. Mucaa tokkotu haadhaan ani waa beeka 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 baachuu ani waa beeka haadha isaatiin. Ani waa beeka nan beeka. Nan beeka sofiin hin jedhu beekaan gooftaadha. Garuu namni tokko sammuu erga qabaate waa yaaduun dirqama isaati. Maaliif isin hin jedhee waan tokko waanan intini jedhee waanan shakkee jiruu fi sin gaafadhee ture waa kana dura. Isinii galeera waananii dhiifama namatti dabarraan na dhadhacha natti dhufuu jedheera. Waanan shakkee jiruu fi wanta sana sin gaafadhee jennaani maaltu si gashee maaltu si gashee jettani kunoo innan beeke yookiis innan yaade yookiis innan sodaadhee hin oolle. Haadha manaa waaqoo fi waaqoo walii kanii jiru. Nama wayii natti kolfe naan hin kolfe soori aannan natti kolfe kanaaf hin kolfe waan biraaf hin gammaddee miqqanyaadhaatii maali naan hin jedhina gammachuu fi miti. Eessa dhaqan ijoollee sana nan dhabe miidiyaarra mucaan hin jira mucayyoon hin jirtu jedhe isin gaafannaan diddanii jennaan mucaanuu fatalak godhee gadi baasee dheengadda galgala. Fatalak godhee miidiyaa irratti baase waaqo. Ani saaroo wajjin erga walitti dhufeenya dhaabee waggaa 1 fi ji'a 10 keessa jirra. Ani immoo sobne dhugaa waaqa nan sobeere. Yoomin sin gaafadhe waggaa kana sin gaafadhe. Inni immoo ani sirrii dhagaa sirrii kooti. Yeroon akkasin hin jedhu sirriidhuma dhabee tana ani ishee nan dhabee eessa akka isheen dhaqxe nan dhabee baddee jirti ollaanii irraa isa biratti hin argu kanaaf jecha sin gaafadhe. Sin gaafadhe jedhee kunoo illeessa galgala ofiisaa hin gadda galgala taa'ee dubbate ani erga ishee wajjin walitti dhufeenya koo dhaabe waggaa 1 fi ji'a 10 guuteen jira. Ani garuu gaa'ela keessatti gaa'ela dhaabbadhee addaan bahama sisseene namni sun lola hin seene jedhaa jira. Namni warri kaan immoo mucayyoonni wajjin diraamaa hojjetaa jiru sana jaallatee waaqooni. Kanaaf ishee saaroon dhiifteen hinaaffaadhaa jetteeti. Aariin ishee qabnaan dhiiste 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 jechaa jirtu akkana miti gaa'ela kan namaa kennu waaqayyoodha. Dhugaa waaqayyo sinitti gaa'ela kan namaa kennu waaqayyoodha. Namni tokko bareedeefis fokkiseefis miti kan wal fuudhu. Egaa wanti kun akkana ta'ee jira. Ijoollee kana nan dhabee nan dhabee mucaa kana mucayyoo kana isin jennaan na arrabsitanii. Inni isin na arrabsitan immoo dhugumaan isaa alatti bahuutu jira. Asumarraani amma malee hin dubbadhu nan barbaachisu hin gaha. Waaqoo koo jajjabina siif hawwaa waaqayyo si haa jajjabeessu erga waggaa 1 fi ji'a 10 ta'ee wal dhabdanii anis immoo waan jiruun gasinii baasa iccitii koo. Kana nyaanne. Waan jiruun gasnii baasa icciitii kan koo jechuudha. Anis nafa kana daasa. Mucaan maana laaltaree nan dubbadha. Rakkoo maana laaltaree? Mucaan miidiyaa irratti erga waa'ee isaa dubbatee anis immoo Nan fanaddaasa kan koo findid godhee sinitti hima. Warreen Joordaan jirtan tigistan Joordaan si hordofaan jira si komadhe. Akkasin Joordaan jirtan jirtu akkasin Baareen jirtan jirtu Caaltuu qotifaan soorii Baareen jirta Tiyyaayya atifaan soorii Baareen jirta. Akkasin iddoo baay'ee keessan na laaltan nan beeka garuu irra jireessa yookiis immoo harka caala Saudi Arabiyaatu viidiyoo koo ilaala. Kanaafan isaan kophaatti miyyit godhee maqaa dha'e malee waan biraaf miti isinin jaalladha. Hunda keessan warreen Dubaay jirtan illee isinin jedha. Soorii isinin jedha waan na xaqaawwamtaniif. Ennaa isinin jaalladha warreen qodaa nuu biti qodaa nuu biti jettan asumarraa dhaggeeffadha. Tigist dhaqee gaafadhu dhaqee hin gaafadhu. Boo. Boo dhaqee hin gaafadhu birrii ergadha isiniin bita waan si yaaddan sana ofii footoo kaasaa natti ergadha waan barbaadan sana. Gabbaachuu dhugaa isin jedha waan isin barbaachise sana footoo kaasaa ergadhaa. Ani immoo footoo san fuudheen dhaqee isinii bita. Giin dhaqee tigisti waan akkanaa gaafadhu dhaqee tigisti waan akkasii gaafadhu. Mucaa koo dugdarra kaawwadhee gus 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 jedhee dhaqee nan gaafadha. Guyyaa sadii afur viidiyoo suuqii sana deddeebi'ee nan gaafadha. Bor na jiilu waan tokko irraa bituu waan dhaqeeyyuu na tuffatu. Maaliif jennaan isheen hin sobde. Sababni isaas hin na gaafachiiftu gaafadhee haxxaarree footoo isin ergee huneetaa isaa innaan baree jiru achumaan ciccittu. Kana ani waada isin hin galu dhiifama naa godhaa. Oona jibbitan dhiisaa. Amanamummaadhuma sanaanii dhugaan isiniin jedha akkuma beektanittan birrii ergadhaa keessa isiniin bita. Waraqataan qabeen akka waan zimmadhee miti. Siniin sinin nyaadhu feetan dadhabbii koo naa kafalaa feetan dhiisaa. Gabaachuu feetan naa kafalaa feetan dhiisaa. Ana mana naa kennaa siniin hin jedhu. Siniinan bitaa birrii keessan irraa hafee tokko lamaan sinittan himaa kan koyyoo sanitti darbe immoo tokko lamaan sinan gaafadha. Kana waadaa isiniin gala dhaqee meeshaa gaafadhee footoo kaasee isinii ergee birrii ammanaati isiniin jedhee isin achumarra rammaaraacii barbaadattu waan ta'eef ani immoo sobduu hin ta'u warra suuqii hojii walitti bu'uu hin barbaadu. Isinin jaalladha. I love you. Yoo isin dogoggoree isin aarsee dhiifama naa godha. Yeroo biraa immoo walitti deemnutti nagaan nagaan tura.